Oromia Media Network raudutin tajimat gaf wat abaji diddami afuri barkum lamaf diddami lamaf kabanne diyanke sangafot sani santimina godimba le magar robe dabalakitu baje kamule motuma umati uftarara jiracho jiratoti bilbilan omn timane gazet esitot onn lam dabalati kore motuma choms oromia jedamu warri himatamanabban serak jijjiramuf gafatani jedu ne ima umarra daget warani bilisuma oromo Wobo lolk inda kiblit shaggari tiblit shaggari diota wara motuma walin tasa jirun umnot motuma gatu dubad wara ni bilisuma oromo huyero amma magalo te gumskaban kek gala jiracho ka dubad ajaja waligal abao wobo marro dirriba khara motuma barbad khaminu kesu meso kopi jirra jeda siraj sabaf dabalat kaba abati biyot gamtomani ajecha torbe dat walda galit agibbi kudamirra korano walaba hatat tamaf gat Pagenya tas kamu kapje chunga ba de pelane toti adunya te na gugurdon shan har irirani wali mulla tuf pelam kabatan jedane egi bar kum la maf afuri je chu wa gotam ku ali sa de ti dub jari ku warar ku kira odu te tala ke sabadin na pelan ne jer Harka fune akam jirtu dawatotsa oymen oduwan sati kana qabanne de anijira an Abraham Birutu odu sinittimam dabanni motumota gamto mani ajjecha tumura torban dabre wallaga litagin bitira wotiratti qorannon walabata tama fi gadi fagenya ka qoratamu gafate gocha kanan gudda rifachu kadubatan commissionerri olantun commissioner mirgana moma dabata motumota gamto mani Michel Bachelet ajjecha kanan namota midamanin alas kanen qeyra buqanjirachu qulqulle fanne jirajidan motumma gocha kana foran bilisuma oromo yo himatu foran bilisuma oromo mo gochicha motumatu rawat jidejram adiblisuma oromo kongresim federala oromo fi waran diblisuma oromo akuma dabata motumo tagamto mani qoranno walaba gafachajru guyuario gabasa wallak indesejra Conflicts have largely been fueled by groups demanding more land and power. Abati biyot gamto mani United Nations ije chadum torbe dabrexes lit oromia gimbi tuma mulubu kulkullo tanyat kam wala batin koratamu kabaje de ije chagodam ten guddori fachu khadubat komishinari olantun komishin mrignamoma United Nations Michel Bachelet hale lagare motumati forani bilsumma oromo waltwa kachat wankana namoti ibala kaman umo khane la kopsan kum lam chala ni mokaif kabenji sana rabu kawul kule fadde jiraje goch su khane salit oromia edi tole godam jedan kanan partilen siyasa oromo aba of kafa on gadit lagam ibsa chung kuranno walabak godam tuf gafa jaturan hale la khanur dofi sirni bilsigna waran bilisumma oromo goboy machun tarka fiak fuda tuf yodadad waran ni bilisumma oromo amrik lman oromo tik absa malina mijesun adat yuan intanif kamni walabak addan nubasu jichun The Oromo Liberation Army has been blamed for the attack, but it says it is not involved. Ije chanamot naga hawa gotan saden darbankutale biyati hundkhesa godama jirtun kulkullote du yojjefamane. Bulchisi Abiy Ahmed kubkamule brak abwan dabartit gafatan fudachus tayseer khabachis of wan haraw tokolle fidundandene. Ate khanur dofedu motum maf midiale isa kumbala tawaran bilsum oromo ima churrat targamo. Warani bilsum ma oromo yo ha wobon pipin sababot la maf gochkhanu fuma gotina takachu jirti je da tokko fa yakot wallof gambella dabalate oromo radda la gamat wan ka video ni sani dien kam midi rabbat khangar balle so fala meso ni mo mari arara khago da mo jirti khesa makballe sin dibe na basu lubbu kulkullota tin daldalu jira je womta te fudu wa jirri mirgna mom United Nation kuraga umat rargade ef gabas walt qabade na moti qawwe qaban gand tole ganam saati sadisenu ukas banani nam gatani je da halella nanu saati afuri olif turti je dan kana dub namo tan dumani alalle manne ne duni biddam barbadao namo ni baye la kopsi sana gamman be kam butamo es buten sani abamo raga kabje chum barrez unlawful killings and extrajudicial executions torture
Gazetistoota ONN lamaan dabalate koree mootummaa cimsaa Oromiyaa jedhamuun namoonni himataman abbaan seeraa akka jijjiiramuuf gaafatan. Namoonni kunneen gochii loogummaa waan nurratti raawwatameef abbaan seeraa nuuf haa jijjiiramu jechuun mana murtii gaafatanii jiru. Na'imaa Umar abukaatoo isaanii dubbisuudhaan gabaasa bal'aa qindeessiteerti. Gelmee Qaasim Abdullahi jalatti kan himataman namoonni 17 yakka mootummaa fonqolchuuf yaaluu jiran himatamanii dhaddacha mana murtii waliigalaa Oromiyaatti deddeebi'aa jiru. Himatamtoota 17 kana keessaa gaazexeessitoonni ONN, Dassuu Duulaa fi Biqilaa Amanuus yakkuma walfakkaataan himatamanii jiru. Galmeen himannoo abbaan alangaa isaanitti bane ulaagaa yakka ja'amee hinguutu jechuun gurmuun abokaatota hidhamtoota siyaasaa deebii barreeffamu. Fama mana murtichaaf dhiheessee ture. Manni murtii waliigalaa Oromiyaas himannoon hidhamtoota siyaasaa kanneenii ulaagaa akka hin guutne amanus himaticha kufaa taasisuun jala murtii kennuu osoo qabu abbaan alangaa marsaa lamaa oliif akka himata isaa fooyyessuuf beellama qabee ture jiru. Himatamtoonni siyaasaa kunneen kunis gochaa loogummaa fi dhiibbaa mirga hidhamtoota siyaasaa kanneen irratti raawwatamee ture jechuun dubbi himaan abaa'oo yeroo obbo Lammii Gammachuu Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Manni murtii waliigalaa Oromiyaa dhaddacha caamsaa 25 bara 2014 ooleen himannoon abbaan alangaa fooyyee dhiyaatu dhaggeeffachuuf qophaa'us abbaan alangaa yeroo lammaffaaf himata osoo hin dhiheessin hafee ture jiru obbo Lammii Gammachuu. Haa ta'u malee manni murtichaa ammaas yeroo 3ffaaf utuu abbaan alangaa himata fooyyessu akka hin qabne ibsu carraa himata fooyyessu dabalataa kennuun beellama qabatee ture jaani. Hariiroon mana hojii abbaa alangaa fi mana murtii waliigalaas qixa kanatti shakkii isaanitti uumuu kan himan obbo Lammiin abbaan seeraa galmee himatamtoota kanaa ilaalaa jiru loogummaa raawwachuu isaaf muffii uumuu ibsu. Dhaddacha guyyaa kaleessaa jechuunis waxabajjii 23 bara 2022 oolameenis hidhamtoonni siyaasaa kunneen mana murtiitti dhiyaachuun muffii isaanii himatanii jiru. Manni murtichaa mirga keenya dhiibaa jira jechuun kan gaafa hidhamtoonni kunneen abbaan seeraa mana murtii waliigalaa Oromiyaa yakka loogdummaa galmee hidhamtoota irratti waan raawwateef abbaan seeraa akka jijjiiramuuf gaafatanii jiru obbo Lammiin. Bu'uuruma kanaan manni murtii waliigalaa Oromiyaas gaafii hidhamtootaaf deebii kennuuf beellama itti aanu waxabajjii 28 bara 2022 bulfatee jira. Godina Baalee magaalaa Roobee dabalatee iddoo baay'eetti qaamoleen mootummaa uummata hidhaa fi dararaa jiraachuu jiraattonni achirraa himan itti himan. Rakkoo nageenyaarraa kan ka'e hojjennee jiraachuun nutti ulfaatee jira kan jedhan jiraattonni godina Baalee kunneen humnoonni mootummaa wal waraansa waraana bilisummaa Oromoo waliin godhan irratti yoo miidhaman aarii isaanii uummata qulqulloota hiraarsuudhaan dabarsu jedhanii jiranii guyyoo aariyoo gabaasa bal'aa qindeesse. Godin Baalee darar qaamolee mootummaan urraangaa jiraniif ba'aaf galbobbaaf galchuun dhabne rakkachuu jira jedhan jiraattoti bilbilaa yaad isaanii Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Godina Baalee magaalaa Roobee irraa odeeffannoo kana kan isin dabarsu uummata nagaa kararra diimanii caccabsaa jiru shanitu nutti seenii jedhanii akkasitti uummata fixaa jiru uummanni dhumaa jira. Amma sa'aatii kanatti guutumaan guutuutti daandiin tokko hin jiru daldalli tokko hin jiru halkanii guyyaa rakkoo hammaasaa keessa jira. Magaala Roobee dabalatee aanaalee gammoojjii cufa keessatti hidhaan aadmalee jabaattee tufuuf jedhan jiraattoti kunneen hojjanne jiraachuuf aan rakkisaa ta'u keessatti argamnaa jedhu. Dhaabbii bifaara waan uummata shoror keessa jira kanaaf sababi haleella waraanni bilisummaa Oromoo yookaan woboo loltuu bilxiginnaa irra godhee moo'atamanii jennaa gara magaalaa deebi'uun uummata kararra qabu. Gaargalchuu jiru jedhu. Aanaa muraasa keessaa aanaan akkaan odeeffadhetti aanaalee akka gaarfaa akkasuma gandoota baadiyaa aanota gammoojjii kana keessa magaalaa akka gubbaa rakkoo ammaasatu jira. Humna badi balleessaa jedhu jirriitu ta'u waboota nabaadanii jarattu magaalaa kana deengadda seenii jedhama. Waraana isaaniitti walitti dhukaasanii moo'atamanii jennaan immoo hawaasa magaalaa keessaa hawaasa nagaa
masa waktu kungkam ni darah jiruh dan jumlah dan jica wan beri bernota julin adam putih. Gagam siasa ha oromia godinale cuf kesa wagotan sadien biltigna de majruf umati rakoja jabdu khejra chul de debi khomata. Abab tok mali manit akhi sayiro era fukam famani trufamun ije famuf lafu firra gudan sifamun jirin umata khutalum dkhesa koro jird. Sagali ka nangakabadin bacha jira halina ginya nanu kini jiruwa ye jabatira. Ajajan wali gala warana bilisuma oromo marro driba warana bilisuma oromo magalo ta egum sakaban kessa gala jira chuhime warana bilisuma oromo humna gaha kakabus ibsejra kondali olanan warani chakun motumman mariha kakabesaf kopi tanan abao wabon kopi tau marro driba ifom sejra sraj sabaf kabasaballa sinitim. Marroder ribalam mesaya da BBC kenne waranne bele summa oromam kamoji fi badia ko foto intane magalote gumsak abanellem kala kajro dopate tijram namota siyasa ga wehdachi sum bobba sanis e gumsay sane birache hajarrajachon marroder ribahime tijram magalota gambella gimbi fi dambdollo tim operation in milkan adim sifamu kanif se marroder ribam namota warana bele summa oromo balle senem kawe chachaba qabu kan jedof wabon akkamotum man jedu akkain tanem etiagar sisne Rajadem, matum mani Ethiopia rada debi walana bilisuma oromo sadarkaya do hintane rankenye jarrajade titrem walane bilisuma oromo garu bakke wane dutim kadura chala so chitti akkajrom ragalen kutale oromia karakararam arkamanni moldesom kayon hidatto tawarana bilisuma oromo ammalo lachro malim karana gatin wan qabsanif galmagahun hindandamu gafi wanjadan gafile marro derribatif diatanidam kayon wabon amma qabsauf kan gafatame marro derribam kan aba ondra wagota shantamaf qabate de mature ram addami ti jadam enne summata oromo bilisa bahem kan dibban siyasa ste dibba warana errehin jirre jarudam ummata oromo bilisa te oromia bilisa f walabatate ijaru dandawu fim hireisa ofin murte fatu dugom so da jadem akasumas ummata bilisa tanem sabafi sablamote ethiopia ka walin walqeda tane namumma fim adanisa kabajamem wan siyasa fi senan no humal warkanne jiranna jedum fidu da jadam ummani oromia walabatate ijara chobar pada kan jadu yotem sana kabachi sofi tiksof qabsof na kan jale marro derebam ethiopia ke satte itamu fi chunqurfamu na fem sabota kan walin kara walqitaten jiraacho yo barbades esas kabachi sof qabsof na jechon ka yo qabsane fi meti jiram wabon humna warana gahate qabacho kan dubbatu marro derebam la ko san garo he muhim fenem qabzo hedanno timalif akkecce kan gafata me marro derebalam mesam amayo ummani ormo bilisumma barbadu hingom nechadem kanduri chala kan hamma tedam abaon yero kamu chala amantar ratigate kan galem bulchin samnistramu mem abiy ahmadidam garum akkakau hindentenyetim kan medame bulchin sa isani chalatti rajenni aman nechadem namne digana madangala super padus tem digadangala super padu hinchiro jechon waranni karana garra filatama kan tane sibsam garu dandi naga chadu kan erratim wanarganne debs ne damne rajadam marro dribala mesam marron mari rakko fru se gafe di ate famo debi way takennum akadaima ti wanti kon soba me kan galo hinjrom wan barbanu jram isa ammo gadi busne wan harka kenno fenjro jadem motum mana ba o abon naga bi yakana ke satem wan guma chutu jram wareno jenna jede kan amana mu yota em nus kopi da jadem bakkanu ti filanneti na ma fenu motum ma fes no fes ta jenne kan amannum bakka jro te ta jabdone edal adunya bakka jranetem kan wame chinuf ko damu tanan maref kopi da jadem kanala la akadaima tim karamellan nam gowom sani kan nam waman yotahem kan gowom famu hinjiro jachon e janno aba wabo ifom sejram marod ribala mesam odessa warana kambratin lola kinda warani bilisuma oromo kibalita shaggari fi lita shaggar tibana warana motuma waline tasfamen umnota motuma ran hubati gesisu mejram Ajjoonni waraana bilisummaa oromoo naannoo sanaa OMN takka himanitti guyyootaan dura magaalaa Dirree Incinnii taleellaa waraanni bilisummaa oromoo raawwateen loltooti mootummaa afur yoo dhuman 10 immoo madaa'anii jiru. Magaalaa Biloo Abbayyii jedhamuttis waraanni bilisummaa oromoo haleellaa qindaa raawwateen loltoota mootummaa 10 fixu ajajoonni naannichaa himanii jiru. Hidhannoo waraanaa hedduus waraanni bilisummaa oromoo booji'ee jira jedhan.
humna motumma birman naf liban jawi magala abbon norra dufe waran bilisumma romo bakka gammo jibati ramuti ege lola irratibanen shamfitu fi heddu madesu himani juro qondaloni waranicha humna dabalata bira jibat magala shanirra dufe bakka wanji jidamuti egun waran bilisumma romo lola bira irratibanen afur yo jesu saddetmo madesu ajjota warana nanno sanatu oyemnitime Umnoonni mootummaa haleellaa waraana bilisummaa Oromoo kanaan dallanan manneen ummataa gubuu sii himaniitu jiru. Mootummaan gama isaatiin waraanni bilisummaa Oromoo sadarkaa yaaddoo hin taane irra gahee jira jedhee dubbatee ture tibba darbe. Odeessa maddeen alaatiin pilaanetootii guguddoon addunyaa shan toora galanii haala addaatiin mul'achuuf akka jiran saayintistootii raaganii. Pilaanetooti har'a jimaatarraa eegaluun haga wiixataatti kutaalee addunyaa garaagaraa keessatti mul'achuuf jiran Meerkurii, Veenusii, Maarsii, Jupiterii fi Saatarnii yoo ta'an bara 2004 as haala kanaan deebi'anii walitti dhufuun isaanii ajaa'iba jedhamee jira. Gabaasa saayintistoota guyyoo waarii warra dhageessu. Visible planet in the solar system will come together in alignment. It's called planet to dunya te na gugurdo shanar irirani wali mulachuf belam qabatan jedo Mercury, Venus, Mars, Jupiter, Saturn fan jimat hatayo samir dumen sinjiran tat wal qabatani wali abachuf qopitaw sani BBC gabaz hotale adunya chufadon tani baktoktokko tardo ma taubanan agwit atufut itfufum mulachu danda khajer gabasi chi Mercury ra'ad tayen ilnam cufati nak dawata mudande trag planeto ti kunak tar galani mulachu fjira warra kesa scientistin hawa professor Lucy Green nam doctor planeto ti kunen tor galani karda kamulata wago tan kudani saddet yundur akken namadi barkum lama afuri taw yadachi khambod garu hang barkum lama afur tama debine planeto khana walina gnu jedo it should be a pretty spectacular sight but even more it's almost like Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Pluto, fan planetot saglan dallina marqab khaysa murasturani mati planetot tankesa gudayyo isinan gafa Jupiter yota to Pluto ni mo mandawar cufati jedani gudayyo square kilometer billion jatami tokutu qafurtami lama wift dikon mo square kilometer million tokof kum dib tokof detam saddet tuqasadir raf afreso la fadache yohan ardi torban dallina marjiraachu jirkhana planet tot hawa hejran kanke sa jupiter inji jata mi sadiqa laftir jiran tungaru jum tok khesa martena no ftidachen guya saati didama furi martadu planet neptune jidam tgaru saati khudani jagalte cisu si ragale mulle zahwamta tefudu guyotan saden dufanke sa planet tot adunya gugurdo shanda wachuf jirra jidan five planet parade in the sky for the first time in nearly two decades actually daw to taw duwan saati kanaf qabne golamnet jirra qopile o emna fanor dofa yero gari qabada